وقول الله تعالى يتخذ من دون الله. ومن الناس nama rabbii gaditti godhatu jira. Andaadan rabbi shariikan ka nama rabbii gaditti rabbii shariika godhuu jira. Sunittiin hirkadhee sun jala deema. ومن الناس namarra من يتخذ nama godhatu jira rabbii gaditti rabbii biraa. يحبونهم كحب الله. Waan shariika rabbii godhan kana ni jaalatan, akkuma rabbi jaalatanii jaalatan. والذين Akkuma آمنوا. rabbi jaalatanii jaalatan. Qabrii fa, hubbii fa, hujuba fa. والذين آمنوا Ammoo warra rabbi amaneetu أشد حبا لله. Rabbi jaalatutti jaba jaalala. Warri mukaa dhagaa jaalatu rala. Maaliifit jaalalti gaa mumintoota jaalala warra mukaa dhagaa irra kami jabduudha yoo jedhe, warri mukaa dhagaa namaa jinni halkanii guyyaa qabrii gubbii geebaree gabbaruu kuni yoo jabaatte isiin agarti. Yoo si jabaatte rabbuma deebi'a. Warri immoo rabbi gabbaru jabaattu, laaffattu, toltu, hammaattu, hogguu takka rabbi gadi hin dhiisan. Tanaafuu jaalalti muuminni rabbi jaalatootiitu jaalala ol ka'e hudduun taa'e. Jaalala qaatole muumintoowwan rabbii isaanii jaalataniitiitu jaalala warri qabrii qubbiidhaa qabrii qubbii jaalatanirra jabduudha. Akkami jennaan, isaan yootti jabaatte qabrii qubbii dhiisaniituma rabbi kadhatan. Warri duraanuu rabbi harkaa qabu rabbi isaanii kutafa gadi hin dhiisan. Haya. ولو يرى الذين ولو يرى الذين ظلموا جتابا warri kubriin lubbuu isaanii miidhee edoo beeke. إذ يرون العذاب. Gizeedha azaaba harkan edoo beeke. أن القوة لله جميعا. Waan humnaa hoggaan cuftinuu rabbiif taateef edoo beekanii. وأن الله شديد العذاب. Waan rabbi qixaanni isaa jabaa ta'eef edoo beekanii لما اتخذوا من دونه أندادا. Bakkattiin tun nama gurguddaa ni diddi. Faslii dhuufuu tanaani akkaa jettan. ولو يرى الذين ظلموا warreen kubriin lubbuu isaanii miidhee edoo beekanii gizee azaaba harkan edoo beekanii waan humnaa hoggaan hundinuu rabbiif taatee jech, waan rabbi azaabni isaa qixaanni isaa jabaa tahee jech, yoggu azaaba harkan akkata tahan edoo if harkan edoo if beekanii لما اتخذوا من دونه أندادا jettanii. Suuratul Baqraami. Edoo warri kubriidhaan lubbuu isaanii miidhee edoo beekanii gizee azaaba harkan akka ta'an edoo if beekanii waani humnaa hoggaan hundinuu rabbiif taate, waani qixaaxa azaabni rabbii jabaa tahe akka ta'an edoo if beekanii لما اتخذوا من دونه أندادا. هاي meeqa? Viidiyoo kiilaa tokkochi fayyada. Ji'iin jeemee kan jeesun. ولو يرى الذين ظلموا warra lubbuu ofii miidhamuun argan. Warri kubreen lubbuu isaanii miidhee edoo beekanii. Warri kufriin lubbuu isaanii miidhe osoo beekanii, lubbuu qixaaxa rabbii argan osoo beekanii amma. Akka ta'an. Akka ta'an. Edoo beekanii. Lubbuu qixaaxa rabbii argan akka ta'an osoo beekanii, dandeettiin hundinuu rabbii akka taate osoo. Waani ji. Waan dandeettiin rabbii taate hundi osoo. Waani dandeettiin hundinuu rabbiif taatee jecha ji. Waan dandeettiin hundinuu rabbiif taate jecha osoo beekanii. Waani rabbi azaabni isaa jabaa ta'ee jecha. Waan rabbi adaani isaa jabaa ta'e jecha osoo beekanii. لما اتخذوا من دون الله. لما اتخذوا من دونه أندادا. Mee namni amma caqasu ni jirtanii? Warri tooyida amma dura qara'ee kan hammi ganarra caqasu ni jira. Haruma isin hundi qaraatanii mee harka baasa. Haruma qaraanaanis waan naman dhibduu bar. Amma dura qaraanee lakki nuti ni dhaggeeffanneenis waan naman dhibduu bar. Har'a qaraatammoo isin hundi harruma qara'uu jirtammoo ka amma dura qara'ee dhaggeeffatu ni jira. Hin jiru. Akkam jee? Ni jira. Mee kami? Mee ka jiru sun kami ka? Sa isin akkam taataniin jaalladha. Mee warri amma dura qare haara dhaggeeffachuu jiru kunoo kanaa yoo jettan gaari ka. Yookaan hin jiru har'uma qaraana yoo jettanis gaari ka. Har'uma isin cufti toohida kana qaraatan moo amma dura namni qaree keessa ni jira? Mee kami? Ogguun mul'anne haa eegasuu hin jiru jaa kaaree. Mee kami? Mee kami? Ol ka'ii kaana kun hojii haa. Koottu ilma. Inni ati haa ati. Dubara isa marraatu inni hin jiru. Quraana Rabbi maanaan balleessina. Yoo isin hin galle diliidhaan balleessina. Bira kuttan. Bakka waan laaftuu qaraatanii quraana bira kuttan. Haaya ja'i. وفي الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin أنه قال ni jee. من قال لا إله إلا الله Gabbaramaan haqaa durii ganaa samii dachiis hin jiru Rabbi malee namni jee. وكفر بما يعبد من دون الله Waan Rabbii gadi geebaramee gabbaramu hundatti kafree kabirraa dhiise. حرم ماله Horii fi dhiigni isaatii fi horii fi dhiigni isaa haraami. وحسابه على الله عز وجل. Qorannaan isaa Rabbi irra jira keessa Rabbumaan beeka. وشرح هذه الترجمة Shariin ammoo hoo baaba kanaa وما بعدها من الأبواب baabawwan biraarraa kan ta'e luba kunoo masalaa as deemtu tanaan achi ofirraa dhaabdan. Jabaadha. Wanni inni isinii dhaamu quraana maanaa gun beeyne yaadaa malaan hin jiina. Hin beeynuma jaa dhiisaa bira kutaa.